Tole, dhaggeeffattoota oobdii miidiyaa nagaan koo dachaa isiniif haa baay'atu. Akkuma yeroo darbee diraamaa kutaa tokkoffaasaa mata duree obsanii guyyaa waaqayyoo eeguu jedhu irratti kutaa tokkoffaasaa isin biraan ga'e. Har'ammoo kutaa lammaffaasaa qabadhee isiniif dhiyaadheera. Diraamaa kana akka jaallattan, akka itti bohaartan abdiif amantiin qaba. Egaan diraamaa keenya kutaa lammaffaasaa wajjin turtii gaarii. Tole, galato. Yes. Bakka qixxee tole jetteeti. Qixxee tole jetteeti kan kooti silas kan kooti amantiin. Yoobsa adeemnu kaa gallu. Nagumaa maali mee akkam wajaa jirta maali mee akkam maalirra geessire isin jedhe amantii jechuun kana dura amantii dhabuu kootu baay'ee na joorse tura amma garuu amantii godhee namanis naaf ta'e. Tole dubartii akkanatti miidhagdu argee beeka. Tole naan jettee jechuunis natti ulfaateera garuu torbana sitti manaan jette. Torban immoo torban sitti maa itti mari'adhee naan jette gaamma torban immoo duutuu dafee dhufate yoo. Oomaa miti gaa torban amma kan obsite torbanis obsuu qabda oomaa rakkoon hin jiru. Anan siin jedha tole mee har'a macaafa maalii keessaa kutaa maalii keessaa lallabanii waldaa keessaa har'a mee an keessaa tajaajilan mee natti. Kutaa maalii keessaa lallabanii? Wayi tura. Kutaa maalii keessaa lallabanii dhiisii abbaa lallabe hin agarreen. Abbaa lallabeeyyuu waldaa keessa teessee obsa. Abbaa lallabe hin agarree. Ani sannaqee teenyaan dubartiin kun nuftee na bira teesse sa'aatii yoongeen gadi ba'ee gaafadhaan cinqama malee abaluu lallabeeyyuu hin beeku. Tole kuwaarii eenyufaaf farfateessitii abbaa lallabee oolan. Ati yoomna dhageessamee tura. Abbaa lallabees, abbaa farfatees, abbaa geggeessees, abbaa caffarees, abbaa taa'es hin beeku anarra. Akkanuma waldaa keessa ooltee jechuudha. Tura yaada koo siif hin galle ani kaayyoon irra manaa ba'eef nan qaba. Kanaafuu yaadni koo warra waa'eedhumatti waldaa keessaatu yaadni koo ni ilaalles nu bannes. Waaqayyoon si haa fayyisoo boosiin itti mana qulqullummaa dhaqee namni. Tole mee haa ta'u eega gara manaatti haa gallu kee raajiituma. Waggaa tokko natti ta'e mee ammas immoo maal akkanaan jettu waaqaasitu beeka gaarrammoo yaa rabbiin amantiin dubartii kana fiddee naaf laattee na bukkee keesse akkuma beektutti immoo harka koo keessa galchiteetta amantiidhuma hadaraa yaaddi ishee immoo akkana jalaan jijjiiramne sumatti of kenneen deema yaa waaqayyo akkoo beektu na godhigaa. Saatichumtu maal ga'a? Wassay ammoo xumuranii gadi ba'e. Haay Meeri nagaan siifata wakkam kunoo gaa iddoo torbaniittan si eege ka abbaan dhimmaa rafeen buleedhanii taayeetumaan iddoo kootti himmee si eege. Tole baga nagaan dhufte naguma keetii akkamati jajjabaatta na bira hundumtu gaarii mee dhaabadhu nan deebi'aa nan dhufa. Tole namaan ol si barsiisa. Tole. Walbari gaaddisaa jedhama isa kana wajjin. Tole ani immoo isaan jedhama. Obboleessa keetii lakki abbaa manaa kooti. Abbaa manaa keetii ni gaaddisaan. Akkamitti torban gaafan si gaafadhu mari'adheen sitti manaan jetta abbaa manaa qabaa naan hin jettuure. Ati silayyuu amantii hirruu kan qabdudha malee mana waaqayyoo keessa dubartii barbaada dhufanii. Dubartuma tokko immoo gaa'ila qabda, hiriyaa qabda jedhanii otoon gaafati ati kan kooti, ani kan keeti. Horiidhaa tachiin tikeetiyyuu akka
akkamitti yaadda? Tokko mana waaqayyoo keessaa fayyina lubbuu ofiitiif barbaada dhufu malee dubartii barbaadu dhufu miti. Lammaffaa immoo gaa'elaaf nama yeroo gaafattu ati kan kooti ani kan keeti amma jettu akkamiin yaa qabda jetteetu mari'achiisu sirra jira. Kanaaf iyyuu siin galee gisee biraatti timirtii sii ta'a. Mana waaqayyoo keessaa dabalaa hin barbaadan. Tole guyyaa waaqayyoo eegi. Waaqayyoo siif kenna gaafa guyyaa isaatiitti gooftaan oofee siif fida. Lammatas immoo dogoggora akkana waldaa keessatti hin hojjetin. Ani dhiifama sii godheen. Yaa Waaq. Yaa Waaq. Keessa dabartee naqaalessitaa Waaqayyo. Keessa dabartee kan kanaan duraayyuu hanqannaan amma immoo ija namaa duratti tawaarradda. Amantii yoo qabaattanii tulluu kanaan buqqa'ee bishaan keessa dhaabbadhu hin jettunni sin buqqa'an jedhamne akkamitti maalachi fiddeela bira keessa erga kan kongoone maaf fiddeela buqqee keessa yaa Waaq hangoomu otoo dhaloonni kootu afeera ta'e utuma uumamni kootu afeera ta'e obsa naguma akkam maa maraatta kophaa maraachaa maa deemta naguma aboochii fuula koo duraati deemate immoo na dura maal taate immoo nagaara miti silaa malli kee akka gaararraa geeddarama guyyaa tokko hin gammadda guyyaa tokko hin gaddi taate maali nama kaayyoo hin qabne maal taate aboochii ija korraa badinsiin jechaa jira maal taate lakkin badin sidhiise maa isa hin dhufu nyaatti maal taate yaa carraako maaltu ta'ee jedhu intalti sun torban arraani amantiidhaan kooti jedhe abbaa manaa ishee fiddee walla barsiifte jeersi biratti dhugaamo torban rakkoon qabu mari'adheen sitti manaan jette arra abbaa manaa ishee fiddee walla barsiisteen siin jedha akkatti na qaanessite hayyaa obsa na dhaga'uu diddeela lolte malee dogoggora guddaa akka dogoggorte beekta miti ati jalqaba wasaayyuu mana waaqayyoo keessa haadha manaa gaa'ila barbaadu deemu otoo hin taane lubbuu fi fayyina barbaaddachuu deemu kanarra sitti meera hin jarjariin obsitee irra geesse obsaan tobbee bilcheeffataa jedhan obsaan tobbee bilcheeffataa namni obsaan aannan goronsaa dhugaa jedhan obsii siin jennaan diddee jarjarte keessa baate ammoo mana waaqayyoo keessa dubartii barbaad nama faarfate hin argine nama lallabe hin argine gaafa jettu mana waaqayyoo keessa seexanni sirratti hojii hojjechaa jirti amma waa'ee sitti immoo qalbii jijjiirrannaa guddaa keessa gadiiti dhageesse qalbii jijjiirrannaa guddaa kun sitatii guddaadha dogoggora guddaadha mana waaqayyoo keessaa haadha manaa barbaaduu deemuu jechuun gaafa suma suuta deensitti majennaa waan na lolte waan yaada koo kaayyoo karaatti hammisteefan sidiise amma qalbii jijjiirradha amma galii mana kee cufadhu maalii waaqayyoon kadhadhu cubbuu guddaadha kun siif galee qalbii jijjiirradhu waaqayyo waan si godhu hin beektu ammas yaada waaqayyoo eegi lammata dogoggora akkanaa keessa hin gorin qalbii jijjiirradhu jettee baay'eedha kan koo himameen dhumu kana boodamu tura taa'ile ilaal yoo man ija dubartii argi kana booda ija dubartii arguu sin barbaadu karaa dubartiin irra baate illee ba'uu hin barbaadu bakka dubartiin nan qaalessine hin jiru dubartiin natti hin tufne hin jiru kana booda ija koon dubartii arguu hin barbaadu dubartii gaafachuu hin barbaadu bakka kophaa koo jiraachuu hin barbaadu haa ta'uu isa sii waaqa kee tol beeka garuu waaqayyo wajjin walitti hin bu'in waaqayyo wajjin walitti hin bu'in qalbii jijjiirradhu gooftaa duukaa deebi'e tole waaqayyo wajjin walitti bu'uun qabu isan itti bu'ee fuudhiifa manaafaa godhu dhugaadha qalbii nan jijjiirradha garuu karaa dubartiin baate irra hin ba'u tole amma hagan karaa mana koo adeemnu kaa lakki ani galeen mana koo cufadheetu ciisa waaqayyoonis kadhadha jetteere tole ishii jedhi baa nagaatti.
ni jijjiirracha waaqayyotti boo'ii mummaan koo waaqayyoon kadhachuu baate rana de gorsuuf moo maaltu dhufu hin balu. Maali kisees lama dabarsee sadaffaamu mikaayita milaala eenyuun jedhu akkam nagaa keeti maali barrii nama battanii eenyu ati eessaa deemtaa ana karaan deemaa jira aduutu natti dhiyee eessaa deemta baadiyyaatiin gara katamaatti ol dhufaa jira maali akkam kophaa kan deemtu immoo isa seenaan koo baay'eedha na bulchuu hin dandeessaa namni maatiin kee hin jirani maatiin kee hin jirani lakki ani maatii wajjin miti anan jiraadhu kophaa kooti ishee bakka tole akkas taanaan immoo iddoo biraan deeme barbaaddadha maali eessaa deeme wansi dhibbu mana baay'een deemee rurrukutee namni mana naa banuu dhabe beettee mana keessa gisee sadaffaan dhufa iddoo baay'ee deemee namni naa banuu dhibnaan malas deebiin beeku asna deddeebisee beetta bakka dhiis erga kophaa kee ta'e mana wandalaattee buluun immoo rakkisaadha bakka deemeen mana biraa barbaaddadha lakki rakkoon qabu maali seen lakki dhiis mana dargaggeessaa buluun rakkisaadha rakkoon qabu seeni nagaan miti maali mana dargaggeessaa homaa rakkoon qabu ofii koo deemeen bakkeesii bulaa rakkoon qabu hiriyoota koo bira deemeen bultaas keessa ishee baay'ee galatoom seeni maali kun hundi maali baasuma baay'ee daalachuuftee deemta maal lagumaa eessaa deem fakkeenya irraan dhufe kanama barii halkanan ka'e maali kana hunda eessa deemta kan koo yoonaa seetu waasaa meennu maali inni bee ani maatii koo keessaa pheenxeedha maatii koo keessaanii kophaa koo pheenxeedha maatiin koo nan jaallatan sababan pheenxee ta'eef nan jaallatan ani immoo pheenxee ta'uu kootii kaasee waaqayyo baay'ee na jaallata waaqayyo ayyaana guddaa kennaa guddaa natti kenneen hojii waaqayyo hojjedha yoon hojii waaqayyo hojjedhee galu waaqayyo akkan isaaf hojjedhuuf na erga iddoo garaa garaatti garuu hojii waaqayyo hojjedhee yeroon galu maatiin koo nan jaallatan baay'ee narratti ka'u achi bakka amma isa dhuma nan dubbisanii natti naasa'anii nagaa naan buusanii waaqayyoon dhiistamoo mana keenya galluudhiif taanaan jedhani maatiin koo abbaan koo jechuun achiin ani waaqayyoon hin dhiisuu mana keessa nan dhiisa malee hin jedheen isa booda bakka waan an qabu mi'a koo uffata koo hundumaa gad daddarbatanii narraa deeminaan jedhanii na ari'anii anis calluma jedhee tan deema eessa akkan dhaqullee hin beeku akkanumaanan cal jedhee deema malee baay'ee nama gaddisiisa waaqayyo nama qaba maatiinis namatti cakkananii moo baay'ee ulfaataadha maali harmeen kee fa'aan jiranii jiru waaqayyo yeroo tokko yoo si jaallate biyyi lafaa nama jibbaa biyyi lafaa yoo sin jibbee dursi akkana jibbee beekii jedha namni waaqayyoon jibbu nama jaallata itti adda hundumtu obbolaan koo harmeen koo abbaan koo diina natti ta'anii mana keessaa na ari'an kanaafan calcidheen deemu waanuman godhun beeku garuu lafuman bulus hin beeku yaaduman deemu tole egaa manni kan waaqayyooti obboleetti koo seenii taa'ii meeka'eetan waayiraatti siiba barbaada rakkoon qabu anillee lan hojjedha waan hojjetamu jiraate maali karaarraa deemtee dhuftee amma maali wandalaattees taanu waan namatti laannu hin namnu jedhe lakki in ulfaata dubartiin teessee dhiirri hojjetee namatti kennu waan hojjetu yoo jiraate anuu nan hojjedha hara rakkoon qabu
Mee minaan nyaan gooftaa galanni siif haa ta'u guyyaa nagaa guyyaa gammachuu nuuf gootee amma immoo yaa waaqayyo naannessite iddoo kanaan waan nu laatteef si haa galatu. Soora foon keenyaa dhiyaate eebbisii qulqulleessinuu kenni maqaa gooftaa maqaa Yesuusiin. Ameen. Nyaan baay'ee joorteetta natti fakkaata guyyaa guutuu maa waan nyaattee natti hin fakkaatu. Wii maalan nyaadha itteeti. Isa lafti baree miilli kootuu na jalaa qallattee nan deema naman beeku. Obboloota kutaa lammaffaa isaa diraamaan kun kutaa sadaffaa isaa wajjin amma simbiraan geenyutti obsaan nu eeggadhaa eebbifamaa.